Ashama harkafuuni daawwattoota keenya EOTC afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu sinitti mun haga xumuraatti kan si waliin turu Hankeenaa Dirjeeti. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Duulli misoomaa waloo bakka eebbifamoo hojii geggeessaan waliigalaa argamanitti geggeeffame. Mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkiitti hojiileen misoomaa taasifamaa jiru mirkaneessuuf hojiin hunda galeessa hojjettoota hunda hirmaachisu bakka eebbifamummaan isaanii abbaan Saawuroos qondaalli Phaaphaasii biyyaalii lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanaa Kawaaladoo hirkattootaa Fayyisaa Addunyaa akkasumas walitti qabaa boordii yuunivarsiitii Afuuraa Qulqulluu Sillaasee argamanitti taasifame. Hojiin hunda galeessi guyyaa kana taasifame kunis kitaabilee mana kiristaanaa dhaabbata mana maxxansaa Tinsaa'een maxxananii haga gurguramanitti mana kuusaa tokko keessatti kuufamanii turan gara bakka haaraa isaaf qophaa'etti geessu yoo ta'u kunis qajeelchichi baasii guddaa irraa kaafuu fi hafuurri waliin hojjechuu hojjettoota gidduutti akka cimu kan taasisudha. Hojii misoomaa kanarratti qajeelchaaleen mana lubummaa jalatti argaman hundi kan irratti hirmaatan yoo ta'u bakki kitaabileen kunneen kuufamanii jiran misoomaaf kan oolu waan ta'eef bakkicha misoomaaf haala mijeessuuf yaadamee kan hojjetamedha. Hojiin misoomaa kun tokkummaadhaan gara fuulduraattis kan itti fufu kan ta'ee fi manni lubummaa waliigalaa jijjiirama guddinaa fi qulqullina naannoof xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa kan jiru ta'uun isaa ni beekama. Eebbifamoo Abbaa Niqoodimoosiif mana kiristaanaa Tulluu Gannataa Qulqulleettii Maariyaam Komboshaatti simannaan ho'aa taasifame. Sadaasa 17/2018 eebbifamoo Abbaa Niqoodimoos hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Wallagga Bahaa Horroo Guduruu Wallaggaa fi Harargee Bahaaf biyya lallaba Horroo Guduruu Wallaggaa mana lubummaa aanaa Guduruu magaalaa Komboshaa mana kiristaanaa Tulluu Gannataa Qulqulleettii Maariyaam Komboshaatti simannaan ho'aan taasifameera. Yaa'iin Qulqulluu Siinodoosii Ja'oon Kololeessaa murtoo dabarseen eebbifamtoota abbootii Phaaphaasota muraasaaf biyya lallaba duraan hoogganaa turan dabalataan biyya lallaba biraa akka hooggananiif murtoo dabarsuun isaa ni yaadatama. Haaluma kanaan eebbifamoo Abbaa Niqoodimoos biyya lallaba Harargee Bahaa akkuma qabataniin dabalataan biyya lallaba Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu akka hoogganan murtoon darbuun ni yaadatama. Kanuma hordofee eebbifamoo Abbaa Niqoodimoosiif Sadaasa 13/2018 irraa eegalee biyyoota lallabaa irratti ramadamanii fi manneen kiristaanaa aanaa irratti argamaniin simannaan ho'aan taasifamaafii jira. Sadaasa 17/2018ttis biyya lallaba Horroo Guduruu Wallaggaa mana lubummaa aanaa Guduruu magaalaa Komboshaa mana kiristaanaa Tulluu Gannataa Qulqulleettii Maariyaam Komboshaatti simannaan ho'aa eebbifamummaa isaaniif taasifameera. Simannaan kunis kadhannaa eebbifamummaa isaaniin eegaluun hayyootaan yeedalloon yaareed akkasumas barattoota dilbataan faaruun dhiyaateera. Eebbifamummaa isaaniinis barumsi wangeelaa fi ergaan abbummaa akkasumas qajeelfamni kennameera. Akkasumas kennaan bullukkoo eebbifamummaa isaaniif kennameera. Sagantaa kanarrattis hojii gaggeessaa olaanaa biyya lallaba Horroo Guduruu dabalatee hojii gaggeessitoonni manneen kiristaanaa fi kawaalotaa keessummoonni garaagaraa abbootiin gadaa fi haadholiin siiqqee barattoonni dilbataa akkasumas uummanni kiristaanaa hedduun irratti argamaniiru. Xumura irrattis sagantichi kadhannaa fi eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Haaluma wal fakkaatuun eebbifamoo Abbaa Niqoodimoosiif sirni simannaa ho'aan biyya lallaba Horroo Guduruu Wallaggaa mana lubummaa aanaa Abbaa Icoomman mana kiristaanaa Qulqulluu Gabri'eel Fincaatti taasifameefii jira. Sirna simannaa kanarrattis aangoonni biyya lallabichaa fi hayyootni mana kiristaanaa akkasumas amantoonni hedduun irratti argamaniiru. Sadaasa 18/2018 godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Habaaboo Guduruutti simannaan ho'aa eebbifamummaa isaaniif taasifamee jira. Dabalataanis eebbifamoon Abbaa Niqoodimoos aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaatti manneen kiristaanaa irra naanna'anii tajaajiltoota kiristaanota jaarsolii biyyaa akkasumas qaamolee wal dhabdee qaban waliin maree taasisuun namni hunduu jaalalaan Waaqayyoon tajaajiluun eebba Waaqayyoo akka argachuu qabanii fi hojiilee tokkummaa mana kiristaanaa jabeessan xiyyeeffannoo barbaachisaa ta'e kennuun hojjechuu akka qaban ergaa abbummaa isaanii kennaniiru. Eebbifamoo Abuuna Bartalemiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Dirree Dhawaa hangafa Araddaalee fi Kawaalotaa Kaateediraala Dabra Mihirat Qulqulluu Mikaa'elitti kanneen argaman barsiisotaa fi barattoota manneen Abinnet daawwatan. Eebbifamoo Abuuna Bartalemiyoos biyya lallaba Dirree Dhawaa jala Kawaalotaa fi Araddaaleen jiran manneen barnootaa Abinnet cimanii akka itti fufanii fi tajaajilli hafuuraa isaanii daraan akka babal'atuuf haala qajeelfama abbummaa kennaniin guyyaa kaleessaa hangafa Araddaalee fi Kawaalotaa Kaateediraala Dabra Mihirat Qulqulluu Mikaa'elitti argamuun barsiisotaa fi barattoota manneen Abinnet daawwataniiru. Eebbifamummaan isaanii yeroo daawwannaa isaaniitti akka ibsanitti abbootiin keenya barsiisotaa qulqulloota duukaa bu'ootaa irraa imaanaa fudhatan sirnaan raawwachaa
gochaa guyyaa fi halkan tajaajila isaanii tajaajila guyyaa guyyaan mana kiristaanaaf duukaa buutota bakka bu'an horachaa akka jiran duukaa bu'aa qulqulluu Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 11 irratti akkuma dubbate isa beeknu ni dubbanna isa argines dhugaa ni baana jechuun ragaa isaanii kennaniiru. Eebbifammaan isaanii tajaajila mana kiristaanaa amma jiru daran cimsuun duukaa buutota horachuun gahoomsuu fi gama tajaajila mana kiristaanaan hanqinni akka hin mudanne araddaalee fi kawaalota hundatti manneen yaa'ii banamanii kana caalaa babal'isuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu dubbataniiru. Barsiisota araddaalee fi kawaalota jiranis kana caalaa akka cimanii fi duukaa buutota akka horataniif barsiisota hundaaf xiyyeeffannoo fi kunuunsi barbaachisu akka isaaniif taasifamu qajeelfama abbummaa isaanii dabarsaniiru. Miidiyaa biyya lallaba Dirree Dhawaatu gabaase. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos mana kiristaanaa qulqulleettii Kidaana Mirat mooraa mana sirreessaa Kurfaa Adaamaa keessatti argamtutti argamuun sirreeffamtoota seeraaf ergaa jajjabinaa kennaniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shwaabaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan qulqulluu Gabreelii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa mana hidhaa Adaamaa Kurfaa mana kiristaanaa qulqulleettii Kidaana Miratitti daawwannaa duukaa bu'ummaa taasisaniiru. Deeggarsa lubootaa fi waldaaleetiin kan ijaarame mana tsabalaas eebbisiisaniiru. Hidhamtootaaf barumsa wangeelaa gorsa abbummaa eebba kan isaan jajjabeessu cimsuu fi abdii itti horu kennaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallabichaati. Bulchitootaa fi luboota manneen kiristaanaa magaalaa Mattuutiif leenjiin tajaajila adda addaa laatame. Kutaa biyya lallaba Iluu Abbaa Booraa manneen kiristaanaa magaalaa Mattuurraa bulchitoota manneen kiristaanaa luboota daaqonootaa fi lallabdoota wangeelaa 70 ol ta'aniif leenjiin tajaajila mana kiristaanaa keenyaa fi hojiilee gurguddoo biyyi lallabichaa qabatee jiru irratti xiyyeeffate guyyaa har'aa laatamee jira. Leenjii kana irratti hojii gaggeessaa biyya lallabichaa kan ta'an Liqa Tugaan Biraanuu Mangashaa, itti aanaa hojii gaggeessaa fi barreessaa biyya lallabichaa kan ta'an Liqa Suyyumaan Taakkalee Daadhii dabalatee hooggantoonni kutaalee biyya lallabichaa irratti argamaniiru. Leenjii laatame irrattis hirmaattotarraa yaadni dhiyaate karaa hojii gaggeessaa biyya lallabichaa Liqa Tugaan Biraanuu Mangashaatiin kallattiin hojii kaa'ame ibsi ejjennoos karaa Liqa Suyyumaan Taakkalee Daadhiitiin dubbisame leenjii fi karoora qabamee jiru hojiirra oolchuuf hunduu sagalee tokkoon irratti walii galeera. Miidiyaa biyya lallaba Iluu Abbaa Booraatu gabaase. Daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun haga xumuraatti kan si waliin ture an Kennaa Darajjeeti. Qophiilee afaan waliin yeroo gaarii.